Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Daawwattoota keenya. Ati kan TV keessan ilaalaa jirtu. Dhiira ta'innaa, dubartii ta'innaa. Sheeka ta'innaa, beekaa wallaalaa. Abbaa feete ta'i afaan kiyya kana kan dhagahaa jirtu gaafii tokko si gaafadha. Gaafiin gaafii kallacha mana keetii yookiin of biratti yeroo hedduu mobaayila kee keessatti illee maxxanfachuu qabdu. Qalbii kee keessatti illee barreessuu qabdu. Gaafichi maaza sayaksaru alcaalamu bimawtik. Addunyaan kun du'a keetiin maal dhaba? Yoo ati duniyaa tanarraa kaatee duute fakkeenya har'a ati magaalaa keessa jirtu san magaalaa tokko magaalaa xiqqaa jirta ta'a guddaa jirta ta'a iddoo itti dhalatteef iddoo jirtu san irraa yoo duute sababa du'a keetiitiin ummanni maal dhaba? Dura dursa wanti sii galuu qabu wanti sii galuu qabu jalqaba irratti dhaloonni ati dhalattee dachee kana dhufte dachee kanaa yoo waan dabalin yoo dachee kanaa waan eda'in duuti ati addunyaa tanarraa deemtu illee homaan hir'isu. Homaan hir'isu. Dhaloota jechuun dhaloota garaa haadhaa keessaa bahanii miti. Dhaloota jechuun dhaloota seenaa ummataaf dhaloota itti aanuuf dachee tanaaf seenaa tokko lafa kaa'anidha. Hedduu namaa dhalate garuu hin dhageenye. Fakkeenyaaf akka addunyaatti nama lubbuun jiru nama tokko fakkeenya isinii haa kaa'u. Doktor Zaakir Naayik maqaan isaa guutuun Doktor Zaakir Abdulkariim Naayik. Umriin isaa barana waggaa 53 fi 4f deema. Doktor Zaakir waggaa 30 dura dachee tana gubbatti hin beekamu. Sababni isaa yeroo sanitti bu'aa ummataaf buuse tokko hin qabu. Addunyaa kanaaf bu'aa tokko hin buufne. Dhalachuu isaan dhageenye addunyaan edaa dhalachuun dhugaadhaa gara haadhaa keessaa bahu osoo hin taane. Ogummaaf muuxannoo gahee fi dandeettii ilaahal aalamiin rabbiin guddate sii kenne. Sii kenne san qabattee ummata keetiif, hawaasa keetiif, amantii keetiif addunyaa kanaaf seenaa tokko hojjetuu qofaan addunyaan si beeyte dhalachuu kee. Garii namaa akkuma beeytan har'a ebalu du'e yoo waliin jedhan naannoo keenya eentu du'e jedhee wal gaafata namni. Mucaa tokko hin beeytu dheeraa hin beeku ani. Ka huccuu gurraacha godhatu hin beeku ani. Naannoo kanaa kaaffee kanaa buna dhuga hin beeku ani. Ka ollaa akkasii galu hin beeku ani. Mucaa maaltu awwaale jara keenya? Laal dhalachuu isaa addunyaa waan hin dhaga'iniif du'uu isaa wallaalte. Mucaan duraanuu nama isa awwaalu dhabaaf asii achi deema malee du'ama tureeffa keessa jira. Bu'aa uummataa biratti hin beekamu baratee beekumsa mataan isaa mataa baratee beekumsa biyya ijaaru osoo hin taane. Mataa fakkaree xiinxallee teknooloojiitti waan haarawaa eda'u osoo hin taane. Mataan isaa maa inni mataa rifeensa qofa biqilchee mana rifeensaatti birrii 30 irraa argatan rifeensa irraa hadanii bu'aan mataa isaa rifeensa qofa biqilchu. Mana rifeensaa dhaqee birrii 30 namaa kafalee haga san birrii 30 birrii 50 kafalee rifeensa irraa hadu bu'aan mataa isaa kanuma mataa nama garii. Yoo mataa akkasiitiin ka jiraataa jirtu taate du'aa fi jiruun keetillee wal qixa. Ati waan jiraattuuf yoo hin qabne waan duutuuf hin qabdu. Garaa keenya buddeenaaf daabboon guunnee mataa keenya kijibaan guunnee afaan keenya oduudhaan guunnee barumsa tokko osoo baranne ogummaa rabbi nuu kenne of keessaa baafne ummataaf dachee kanaaf dhaloota itti aanuuf seenaa tokko osoo lafan kenne duniyaa tanarraa yoo deemne wallaahi reeffi kennallee gaafa siree san gubbaa bahuun ulfaata. Reeffi nama seenaa osoo hin dalagin du'een ulfaata. Abriin isaa sun hin ulfaatti wallaahi. Lidhaalik jara keenya yoo akkana jedhu waan guddaa hojjedhaa miti. Homa harkaa qabdan san namni waan harkaa qabu darbate sodaataa hin jedhamu jetti Oromoon wayita mammaayitu. Ogummaa rabbi sii kenne dandeettii rabbi sii kenne san of keessaa baasi. Bu'aa qabdu waan silaa bu'aa qaba jettee biyyaaf yaaddu saniin waan tokko hojjedhu. Gaaf tokko fiixa baata waan ta'eef. Garuu waan tokko sii himu aduwwiin guddaan dachee kana gubbatti ilma namaa sakaale tokko eenyu beeyta ilmuma namaati. Namni si sakaale tokko eenyu beeyta addunyaa kana gubba shayxaana durallee nafsiyyaateeti simatu ofii of sakaale ofumaa ofitti aduwwii ta'e. Fakkeenya seenaa sanii tokko isin haa himu. Ameerikaadha lafti hayyuu tokko ture Ameerikaa keessa. Yeroo dheeraadhaaf leenjii kennaa ture. Gaafa tokko erga leenjii kennee booda waraqaa tokko maxxanse. Waraqichi maxxane maal jedha? Nama akka isin seenaan dalayne, akka isin bu'aa dhaloota itti aanuuf bu'aa tokko hin buuf, dachee tanaaf taarika tokko osoo lafan kenne faana wahii kan namni ittiin si argu ittiin si yaadatu tokko lafan kenne akka ati san hojjenne si sakaale tokko du'e nama san osoo awwaallee lafa jalaan fageessine reeffa nama sanii ilaaltanii koottaa jedhe. Bor sa'aatii akkasii irratti galma akkasii koottaa jedhee magaalaa Ameerikaa keessa maxxanse. Namuun dhaga'e. Dubbiin dubbii nama cinqu simaa cinqaa jira ta'a amma. Eenyu namni sun? Kun xayyaaraan, kun sayyaaraan, kun baaburaan homa qabuun namuu fiigaa dhufee galma seenee guute. Sagantaan ni eegale. Sagantaan ni eegale. Girdoo saaqaniitii sanduuqa reeffi sun keessa jiru as baasan. Namuu teessoo guutee taa'aa jira galma keessa. Innin sagantaa gaggeessu maayikii qabatee namuu tokko tokkoon koottaatiin reeffa kana daawwadhaa jedhe. Namuu fiigaa dhufee gara sadarkaatti ol bahee yoo inni achi deemu sanduuqa kurree irraa banan. Kurree irraa bananii yoo inni keessa gallaalu sanduuqa keessa reeffi hin jiru. Reeffi tokko hin jiru. Wanti sanduuqa keessa jiru daawwitiidha yookiin mastawaati. Namtichi yoo inni asii gallaalu eenyuun arga? Ofuma arga namtichi. Edaa anaa jedhee nama achuma deebi'e. Kunis fiigaa dhufee gadi ilaala. Yoo inni as gallaalu ofuma arga namtichi achi keessa reeffi hin jiru. Maal jechuu barbaadeetti seenaan kun? Reeffi of sakaalee reeffa ta'ee osoo reeffa hin ta'in osoo du'ee reeffa hin ta'in ofuma of keessatti du'ee osoo qabrii lafaa keessatti hin awwaalamin qabrii qaama ofii keessatti awwaalame naannomaa fi ganda jiru sani qofa keessa gadi awwaalamee namni silaa addunyatti osoo ol bahe addunyaa kana hoogganuu danda'u marti. Ani yoo waa hojjedhe amma booda nama hin ta'u baradhee galma hin gahu. Tiyya tana Rabbiin rahmata naa haa godhu irraa sabbare jedhee kan eeksii ofirra kaahee zeerotti of deebise eenyuun si malee. Si namni reeffa ofitti of sakaalee akka seenaan hojjenne bu'aa biyyaaf hin buufne of sakaale eenyuun. Kamaratee taa'ee oduu qofa ofu haasaa qofa ofu sima. Ofirraa mulqii ka'ii uffata gaflaa kana hojjedhu seenaa in dandeessa waan ta'eef. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما روى عن ربه رسول ربي عليه الصلاة والسلام ربي irraa odeessanii حديث القدس keessatti maal jedhan ربي akkana jedha رسول ربي أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء إن خيرا فخير وإن شرا فشر jedha ربي جل جلاله. Ana bakka gabrichi kan koo na kaa'ate, bakka gabrichi kan koo naan hamile jira. Yoo inni khayrii natti niyyate khayrii masan, yoo inni hamtu niyyate hamtu masan isaan gaha jedha Rabbi. Akka huccuutitti mana teettee ofitti hin mattarii yaada. Dheeressi of jala achi dheeressi tabba laale gaara keessa ol laale. Namni miilli isaa lafa keessa jiru mataan isaa samii torbanii ol jiru. Nama muraasa addunyaa tana gubbatti. Warra daabbumaaf buddeenaan rakkate, warra oduumaa fi ganda keessa deemu, homa xixiqqoo dalaguu, kitaaba dubbisuun hin jiru, sa'aatii qusachuun hin jiru, waa barachuun hin jiru, karoora wahii waggaa har'aa akkas ta'uu qaba, waggaa 10 har'aa akkas ta'uu qaba jedhee lafa kaa'ate tokko hin qabu. Akkuma bubbeen pestaal ariitu kana jiruun isa ariiti. Tokko hin jiru duniyaa tana gubbaa jiruun deemuu hin danda'u. Lidaalik nama guddaa ta'i. Hin dandeetta waan feete Rabbi irra kaahadhu ka galmaan si gahu isa. Ati asii sababuma gaggeessi. Fiixa kasii ba'su haqiiqaan Allahu jalla fi culaahu. Allahu jalla fi culaahu. Salaahuddin Alayyuubii gaaf inni duniyarraa deemu uffata isaa hargufan jedha seenaan. Uffata isaa hargufanii awwaara achirraa bahe walitti qabanii bishaan itti naqanii dhoqqee akka bolokkeettaatti hojjetamee lahdii keessatti tiraasii isaa godhan jedhan qiyaamaa ragaa haa bahuuf Salaahuddin Alayyuubii rahmatullahi alayhi. Lidhaalik waan gaarii yaannan bakka gaarii geetta. Waan hamtuu yaannan bakkuma hamtuu deemta. Iddoon ati har'a jirtu iddoo kaleessa yaadde. Iddoon bor ati jirtullee iddoo har'a yaaddu. Waan xiqqoo ofirra hin kaahinii carraa jirtu fayyadami. Nama guddaa tahi du'uu keetuu addunyaan dhaga'uuf dura dhalachuu qabda. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.